Goonni warra akka Usmaayyoo eenyu waliin yaadannaa? Isaan nuuf kennaa, ittiin dhaadannaa, kitaaba isaatiis kayyoof bitannaa. Ilma maayaa warri hin beekne kunuu bara maayaa sirbaa fi dooyyoo qabsaa'ota qaqqaalii warra abbootii biyyaa biyyoo dhaggeeffadhu mucaa atis miciyyoo. Seenaa gaarii hojii Usmaayyoo hambaa balee cittee tumaa isaanii ilaalaa kunoo Usmaayyoo. Abbaa biyyaa biyyoo dhugaan Usmaayyoodha ilmi maayaa kiyyaa onneen gaafasii. Onnee gaafasii keessaa iyyaa hogguu gaafeen isaa barbiyyaa. Hambaan abalee cittee tumaan ableen hanqanne leenci raasee baasee Finfinnee. Takkaa diinaaf gad hin jenne Oromoodhaaf qaban ture kaayyoo. Nama hin goofne ture yoom waan nuuf laayyoo. Abbootiin qabsoo warraa isaa goonni warra akka Usmaayyoo eenyu olii yaadannaa isaan nuuf kennaa. Ittiin dhaadannaa kitaaba isaaniitis kaayyoof bitannaa.